Muhaadaraan keenya yoomi jettanii rakkatina. Oktoobara guyyaa 5 bara 2025. Bismillah, Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Obboleeyyan keenya kan Islaamaa jiraattota magaalaa Kaampaalaa hundaaf oduu gammachiisaa isinii qabna. Oduun gammachiisaan isinii qabnu maqaa oduu gammachiisaa jennee gaafa yaamnu, namni qalbiin isaa waan Rabbii tokkoo fi walitti qabama kheyrii yaadu tokko, gaafa walitti qabamni kheyrii jiru tokko gammachuu waan taateef oduu gammachiisaa jechuun eegala. Kanatti aansuudhaan oduun gammachiisaan isinii qabnu maali? Oduun gammachiisaan isinii qabnu akkuma duratti nurraa baratame amala keenyaatti ji'a ji'aan muhaadaraa ji'aa kan gaggeessaa turre, arraas ji'ini naanna'ee dhufee muhaadaraa ji'aa geenyeeti jira. Muhaadaraan keenya yoomi jettanii rakkatinaa. Oktoobara guyyaa 5 bara 2025 bakkuma duratti baratame, bakka duraan itti muhaadaraa gaggeessinu, bakka qophaa'e Markazul Muhaajir Foundation, hundi keessanuu xiqqaa fi guddaan, dhiirinnis dubartiinis manguddoonis haawwoleen keenya hundinuu tokkolleen akka nurraa hafne isiniin jecha, dhuftanii sagantaa bohaarsoo fi bashannansiisoo koree muhaadaraa Markazul Muhaajir Foundationiin qophaa'e akka irraa qooda fudhattan, akka bashannantan affeeramtanii jirtanii. Guyyaa san wal argaan teenyaa achuma Markazul Muhaajir Foundation. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.